Ofee hin bilitti uummataan dhaqaa jetti ijoollee tiyya narraa qaanfata. Ee anjoolleen tiyya wallahi anjoolleen tiyya ana haadha namaati bargaan akkas jennaan. Ani TikTok kanarrattu an TikTok kanarrattu haadha faatee hoggaan taa'u ijoolleen tiyya na jala tetteessi wallahi. Ogguun waa hamtuu dubbachuu fedhe maama jetti ilaalchu ijoon maama ijoo wallee qaadii markatteen saa akkuma tokkotti maama ani hin beeku waliin ta'anii na laalaniin saa isii fi qaadhimaasi. Eessa jirti isiin? Biyya jirti kaa. Ah, okay. Maama har'a hisaaba keessaa utaaltee jirta kaa maama jetti miciyyoon tijji jala teessee. Wallaahi dubra miciyyoon tijji. Hayi booda achi dhaqee maal giseen achi dhaqee jaalala anna maraachise. Habiibti kun ana gizee ani waan keerii an gorsu gizee an akkana hadiisa himu kana miira keessa galee namni na waraabu hin jiru. Gizee ma waan sharri haasa'u sana waraabanii gizee achi fuudhanii ol darban maazariin tiyya bakka kunoo silkii obboleessi kiyya fuudhee galee waan gizee waan keerii haasa'ullee obboleessi kiyya fuudhee galee maazarii Jara keenya tap tap godha qabilla aleeke tap tap godha qawwee Oromoo. Daree koo daree kiyya makiina diimtuu. Oromoo gashiiye shamarraan addii aloo. Maaltu waa godha? Na dhungadhu yalla na dhungadhu na dhungadhu sama ramadaan ni hiikkame na dhungadhu. Daraaraadhaaf bishaan goolii tana naa guuta guyyaa iida koo bareecha yalla. Na goolii tana naa guutaati indee. Jira wallahi. Dhugaa rabbi. Laayii goolii tana naa guuta daraaraadhaaf bishaan iida koo bareecha. Yalla abaaboo afur guys abaabaa afur waariyoo sweet thank you. Ara ijoollee tokko fakkaata. Har'a ijoollee takka fakkaata. Maarri ijoollee maa arguu dhabde malee. Guys ababaa lama namni gara garaa ababaa lama namni gara garaa. Rabbi. Bakka wayii deemuudhaaf ta'aara malee silaa akkasin na xaffashaa jirtan kanaaf. Eessa dhaquu deemta? Hi guys, hi namoosisa haadha faatee namoosisa Oromoo. Oromoo haadha faatee namoosisa. Ah, doctor, galatoomi doctor. Doktora jaalalaa na na na. Way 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 yaa Rabbi Oromoo tanarraa akkamiin ta'e yaa Rabbi ani. Haadha faatee. An argaan jiru maan narra keettee kaateen bushaa rabbi na dhungadhu siin hin jenne. Haadha faatee firii firaan. Sabboontu ishiita keessanis naa barreessi kaa sabboontu leengadda saksamattee kutteeti. Barreessii koottu keessaan barreeffadhu. Achi jalaa jawwaala raqama kiyya fudhaa TikTokii gaddaa wadaati sagalee reeboo waraabeessan keessaa. Isin kaayatiin jira huccuu bikkaan beeysu sanitti. Fudhadhaa achi deemaadha. Naa bilbilaa keessaan. Huccuu fidee fidee fideetiin laal huccuu diriya baawwaynee kana. Diriya baawwaynee kan Jiddaa kana. Kan Masrii kana. Kan Dubaay kana. Makiina diimtuu narra oofe jennaan daraaraan kun maaf garaa jabaata gizee na bira Gizeen akka dachi bash godhee jira. Kottaa. Daraara gizee na bira xixiqqoo diriya baawwaynee abaaya hunda maliyaan inti. Ani ka jedhudhaan umma hundee waan itti naa dhaamtu. Gizee viidiyoo hojjettee jette assalaamu alaikum hordoftoota umma hundeedha eega diriyaa tokko jettee viidiyoo tokko jette aga viidiyoo san xumurtutti kunoo kunillee kana fakkaata jedhiituma akkasuma hojjedhu malee adada diriyaa booraa suutuun assalaamu alaikum hordoftoota umma hundee assalaamu alaikum hordoftoota umma hundee leesh Faraan sii dawwalee. Bakka san itti naa himi umma hundeetti. Bareeddumaa kolfita. Anama laal diyaasbooraa shisma laayigolii tana naa guutu dhabe amma. Lakka keessatti warri Ameerikaaf Okay, Kanaadaa hi jiru. guys, hi guys, hi guys. Warri Ameerikaaf kan Kana keessatti ani. Guyyuma tokko si ol hin ta'u. Habiibti ani bakka eega rabbiin akka wal nu qixxeessee filtariin TikTokii wal nu qixxeessee wal afuu teenne anaa ol ta'uu yaadde jechuudha ati. Nan Yaa haadha gaddisiisa. faatee funyaanumaan gati kanarra qabdu kanaaf akkanatti giiftarri si fedhaame yaa haadha faatee. Yaa haadha faatee uummanni kun maaliif waan namaatiin taphatan maaliif Ana uumaa si rabbiitiin. jedhu akkamitti akka follow si godhanii afaan Oromoo si jala barreessan hin beeku malee rabbi dhiifama naa godhu Oromoon fakkaattu barfe Filibiinii wayii fakkaatta. Wallahi haati faatee tun na tuffatte. Filipiin. Wallahi ji. Wallahi ji. Rabbi dhiifama naa godhu akkuma isaan itti ilaalanii follow si godhan kanan na ajaa'ibu jira. Ah. Umbushaa Galatoomi wallahi yaa lammii kiyya. Ah. Maarkee galatoomi wallahi maarkee keenya. Na dhaggeeffadhu qaalitti. Qaalitti na dhaggeeffadhu. Funyaan batteen Oromoo keessa hin jiru eenyu siin jeati. Hin jiru wallaa. Eenyu siin jee. Nama funyaan gabaabbatu eenyuun argee? Abba Anuma torba qofa. kee laakka'i mee ati Muniiraa eenyuti abba torba kee laakka'i. Fatiyaa Mujaahid funyaan dheeratti. Xiqqishuma narra jirti malee isinis. Lubbuu naan jedha maal wayye lubbuu koo. Ayi hayyee, yaa rabbi, alhamdulillah, yaa rabbi, an kanuma inta Wallahi kanumaa kana kanneen haa dhiisi. Ani wallahi alhamdulillah warra narra babattee jira. Namni funyaan narra battee hin jiru isaa rafaatee. Iida kana sababeeffadhu, surprise na godhi, iidaaf surprise godhe jettaa. Shisma iida kana sababeeffadhu. Dhaga'i, abba torba laakka'i mee ati. Ati lakkaayi. Wallaa Haadha laakka'i. faatee, haadha faatee, abbaa torba lakkaa'iti. An 17n sii lakkaawa. Anas siin jedhame, amma abba torba laakka'i ati. Ati haadha faatee maqaa keetuu himuu diddeeti biyyaa waa hattee bahuu kee maqaa kee kan waan namni beeku hin jiru haadha faatee hin jette. Ani immoo Muniiraa Mahammadiiti. Ati maqaa kee tokkorraa ilaalamaa himi. Ana Torbaa amma hunaan himin. Amma yoo as qabe TikTokiin na qaxxa'a malee wallaa baasaboora kiyya baasee si garsiisa. ID kiyya baasee si garsiisa. Baasaboora maan agarsiifta? Baasaboora maan agarsiifta? Afaan qabda, afaan keetiin naa himi kaati. Nan amantu kaa, nan amantu. Siin amana. Habiibti, maqaan kan koo kan dhaloota kootii Saadaa. Abbaan kiyya Saadaa, haati kiyya Caaltu, maqaa lachiyyuu ani kiyya Caaltuun illee maqaa kooti, Saadaan illee maqaa kooti. Abbaan kee hoo? Mustafaa. Saadaa Mustafaa. Mustafaa dhoo eenyuti? Baga bartan maqaa haadha faatee asumaanuu. Wallaahi baga bartan. Hin jiru. Bakka hageemin Dheedhiin dhage saada ta'uun hin beeka dheengadda. Hageemin dhumu Saada eenyu? ta'uu waan inni itti beeku dheengadda viidiyoo ati biyya dawwalteerra mucaan xiqqoon habo saada siin jee. Wallaahi wallaahi. Daa'ima Akkasitti hin bare. Wallaahi Akka godha. Yaa Na dhagaye. Asiifin lakkaawaa dhaggeeffadhu. Asiifin lakkaawaa dhaggeeffadhu. Muniiraa, Mahammad, Haajii, Alii, Kulcaa. Gurra Kulcaa? dhaggeeffadhu sirriitti. Ee laal. Muniiraa, Haaji Mahammad, Haaji Alii, Kulcaa, Wadaay, Hargaaya, Biyyoo, Roobaa, Tayya, Billi. Billi Oborraati. Qorcaa fi billoo qorcaa fi hargaa'e maal inni amma kaafama. Hargaaya Biyyoo maqaa Oromooti wallaahi. Wadaay. Haadha tiyya, isin biyyee fi bishaan irraa moggaafattanii maqaa namaa. Kee yoo abbaa torba itti amma abbaa meeqaan sii daabe? Abbaa meeqa beera? Amma abbaa meeqa? Abbaa meeqa? Laakka irra Abbaa deebi. meeqa? Irra deebi Abbaa laakka. meeqa? Ati qorcaa Akkasitti biyyoo Oromoo saafii ta'uu kiyya akkasin na beeke. Akkasi Oromoo dhiisi. saafii kiyya ta'uu abbaa meeqa? Abbaa torba sii lakkaa ilaa wallaahi. Muniiraa Abbaa torba. Muhammad Haaji Alii, Muniiraa Muhammad Haaji Alii, Qorcaa Biyyoo. No, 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 maqaa kiyya hin balleessin. Muniiraa Haaji Mahammad Takka. Haaji Alii. Lama. Muniiraa Haaji Mahammad Haaji Alii. Lama. Kulcaa, Wadaay. Wadaay. Kulcaa, Wadaay, Hargaayaa. Afur. Sadi kamaali? Habiibti, Haaji Alii fi Haaji Muhammad obboleeyyan tokko miti. Tokkoo miti, tokko miti. Abbaan kiyyaas hajji dhufee, abbaan isaatis hajji dhufe. Tanaafi Haaji Mahammad Haaji Aliiti abbaan kiyya. Haaji Mahammad. Okay. Lama. Haaji Mahammad Haaji Lama. Alii. Lama. Lamaami Kulcaa. Sadii, kulcha sadii, okay. Kulcha fa dhageenye. Tashee ka dhoofeen jedhee dhugama. Keessaan si barreessaadhanii. Lakkii. Ara maa tap tap hin goone guys? Astaghfirullah. Ara tap screen godhaa. Yaa Rabbi, nama live godhi tanniin naa guutu naa fidi ati. Akkasi kun olaal akkasitti hin bare laa dhiyoo tana. Yaa Rabbi, nama live godhi tana naa guutu naa fidi. Eenyu maal jedhanii si barreessan? Laa wallaahi barruu miti. Akkanatti oofee oofee oofeeti maree waan takka irraan geessee bira irraa oofee. Yookaan irraa na darba. Okay, lakkaawwadhu ayaati. An kiyya torba lakkaa'ee mi lakkaayaati? Lakkaayaa. Habiibti, qulcee irra dhaabde, ati itti fuufi, sadii irra dhaabde. Haaji Alii fi Haaji Mahammadii fi Haaji Alii fi qulcee irra dhaabde, qulcee irra jirra. Okay, dhaggeeffadhaa jara keenya. Yoo haa anni lakkaawu haati faatee yoo lakkooyne immoo dhimma isiiti, rakkoon qabu, dirqama hin qabdu. Ammoo diqaalaa ta'uu qofa hubadhaa. Lakkaa'uu dhabnaan isin akka Oromoon taane qofa hubadhaa. Wanti qaalaa miti, wallaahi, wallaahi deeman takkaa makaa hin qabnu, wallaahi takkaa makaa. Hayyee, ni lakkooyta. Baane Ni maal taate? lakkooyta. Okay, ni lakkooyta wallaahi. Tole, ni lakkooyta. Ergi. Hayyee. Hayyee. Himadhu kaa. Ergi. Sirritti sirritti lakkaawwatta, laal lakkooyte. Habiibti, laakka'i, laakka'i, qulco qulco irra qulco muqulcaa irraa qabii laakka'i. Hayyee. Taakka jee. Awwayii waa hatee biyyaa ba'e mitiiti. Na dhaggeeffadhu. Deem, maal adda akka kan kee carqii hatee biyyaa bahe deemi, laakka'i, yalla laakka'i. Muniiraa Haaji Maammad lama jee. Haaji Maammadiif Haaji Alii lama, qulcoo sadii, qulcoon irraati. Sadii. Wadaay. Afur. Hargaay. Hargaay shan. Biyyoo. Biyyee torba. Roobaa. Jaha, torba. Habiibti. Hayya. Dhaga'i, Haaji Maammad, Haaji Alii, Haaji Qulco, Biyyoo, Wadaay shan. Hiyyaa qarambittii afaan dheerana dhaggeeffadhu. Hizaamni addunyaa jalaa kaartaa wal jalaa ol dide. Haaji Maammad jara kan koomantii lakkaawaa. Haaji Maammad. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh, amiyyee. Haaji Maammad. Haaji Maammad. Haaji Alii. Haaji Alii. Qulca. Qulca sadii. Wadaay. Afur. Hargaaya. Shan. Biyyoo. Jaha. Roobaa. Torba. Tayya. Saddeet. Billi. Sagal. Oborraa. 10. Kun hundi warra keessanii. Warra keeti. Ati lakkaa'i. Ati lakkaa'i. Osman naa barreesse qohi. Anis Oromoodha jettaare, afaan Oromoo dubbattaare, mee wal qorannaa gadi taa'i sadii, namni tokko afaan namni 7 tokko keenaa sadii. lakkaa'uwi. Guys, ababaa Akkas sadii. ayya lakkaa'i. Lakkaa'i dafee. Warros guys, qoy mee ati an abaaboo naa guutuu dhabanii wallahi. Lola kan kusan akka fooyyetti waamu. Live godhi tolan guuttanii waama waama achiin gara nu uummata harka buunjalee kanan waama. Dhageessa. Warra abbaa lafaati. Kun olaa warra kun olaa akkana warra abbaa lafaatti na moosisanis. Ah. Yaa lammiiwwan kiyya. Yaa lammiiwwan. Maarqoos kiyya Yaa kabajamaa. lammiiwwan kiyya mee isuma jirtan tayyifanii akkana lakkaa'u yaa. Ayi, ilaala achi, ilaala ilaala. Amma laal maqaa Anaa Maarqoosii. warra abbaa lafaa gaaraatiin yeroo. Maqaa Maarqoosiitiin hin laakka'e. Habiibii, galatoomi, shukuran. Naaf jiraadhu. Ay, Marqoosiidha, Marqoosiin ay reefu na moosise rakkoo. Maqaa Maarqoosiitiin. Haya jara keenya. Ahmad yoo makiina diimtuutti dabalte laakkaya. Qo'imeen sareetii yaa qo'i. Wallaahi warra abbaa lafaatti dhugama siin jedha bar, warra boolloon ta'in achi geette jedhu san, warra hanga hadhaa boolloon bulu. Gizeen mootummaa torkaa fudhate malee. Wadaay galmu eega laazim adeera keenya akaakoo keenya laazim. Warra abbaa dhagayi anama ka Mustafaati. Haya. Ah, Akka. Mustafaan ka Hayaatooti. Lama. Hayaatoo ka Jibichooti. Sadi. Jibichoo ka Turiiti. Afur. Turiini ka Guulaati. Shan. Guulaan ka Tuulaati. Jaha. Tuulaan ka Hiddiiti. Torba. Hiddiin ka Micireeti. Saddeet. Irra deebi, irra deebi, irra deebi, kalataan lakkaa'u jirta, irra deebi. Beekaati karaa irra deebi. Irra Wallahi. deebi, ni sobde. No. Irra deebi, ni sobde. Maqaa ammaa sana keessa ilaalaa jira keenya amma kan maqaa biraa himatti yoo feete. Irra deebi. Irra deebi. Wallahi. Hai, akka warri kennan hime maal godha sabiibti maal inni ani? Haa, irra deebi, hin dhageenye. Agayin, agayin, yalla. Namatti tola. Laali. Ani ta Mustafaati. Aya. Mustafaan ka Hayaatooti. Aya. Hayaatoo ka Jibichooti. Sadii. Jibichoo ka Turiiti. Afur. Turiin ka Guulaati. Shan. Guulaan ka Hiddiiti. Ja'a. Hiddiin ka Micireeti. Torba. Micireen ammoo ka eenyuti naan jedhan hin dagadhe hagas ni beeka garuu. Achi duuba sirri baay'ee jira, garuu baay'ee achi hin Khalas. laafu. Ijoolleen no boon.